Dhiira filattee midhaan aanaasin nagatte. Cucuu borsaa keessa rari. Yeroo baqachuu. Roozaa cucuu borsaa keessa rari. Yeroo aanaasin jedhee. Roozaan deemin. Roozaa wallolla. As. Ijoollee muraa taate. Walillee keeti. Seera walillee keeti. Fayyaa walillee. Walillee keeti. Tokko qabnaa walillee keeti. Jechuun addaan guurtareeti. Walillee keeti tokko kontee. Jechuun addaan guurta. Ajaa'ib qaba. Ajaa'ib qaba. Ajaa'ib maal qorattee? Kaliin achi keessa taftee jirti cuutoftee. Mee cuuto namaa gaddii jedha maroo wallaa irra fuutee uummata na dhukkuma bangeessi gana malee hin deemnaa barsu fi deemnaa. Uummata na dhukkuma jira waan sirraa. Tokko akka fuudhaa. Kan kee jiru giticha fadhu kan. Maata chaasaree kana dachafnee ol keessa guurree maaddaan guurte. Ogurtee muufii nama bilbilisa. Maal? Tokko akka waan wajjin ajjannu tokko jedhi qaba. Maal? Qara wajjin ajjana turre amma sa'aadaa amansiisii sa'aadaa masuuta agartu wanti barbaadde agartu bakka geessi godhu naan jedhi qaqaa geessi hanqas ganama si geessi. Tajaajila jala jirtaa? Jadi kah, gaya makan si geessi biraa fuufi jedhi qaba. Ammin namoota warra dirqama dhuftu malee naan jedhe. Ammuutan gambalan beektana isaa barreessu ture. Ilaalchisa silkii irraa kanatti ol jechuun diddisan nama waliin haasaa tajaajila jala jirtu. Ayiwa. Mucaan waan naan jedhe. Mucaan na fuudhu barbaadani. Fuudhame jechuu babaasa. Jaarsi keenya na Kalee kun nikaa ofirraa buuste waa'ee fuudhaa fi heerumaa kana inni bareessu roza rabbii jedhe. Yoo nikaa ofirraa buuse wayiin du'aa yaabaleeti. Wayiin du'aa moo? Heeruma. Heerumee hiikee nikaa rabbii keenya heeruma. Gara sirnaa akka sirnaatti argatee maatii kan gitee argatee si fuudhee sanii barbaada. Amma inni wal agarree. Ati amma jechuun maa ganna qeessin jedha bara mataa dubbii. Deemuuf. As deebiran dubbii biraa takka iyyuu hin barbaada nama roza dubbii biraa. Amansiifta kaa. Maal amansiisee? Faasirii amansiifta. Maal haasaa jirti jedhan ta'utti fayyaa qabdi. Faazarii Sammuu sirriitti jirti sila. Faazariin amansiista. Faazarii wayitu kan si'aa maqaa amansiisu wayitu hin jiru. Hin deemna ganama boorsaa keessa rarree cuuqa deemsa kan jiru wallahi gara takka hin deemtu. Wallahi jechuun boorsaa keessa rarree akka keessaa yaasti. Oggarii yoo dhiisaa bakka dhiis Roozaa mataa lakkoofsin jechuun roozaa lakkii. Roozaa waliin kabajnu araafati. Hey guys, jirtuu hordoftootaa fi daawwattoota maatii keenya nageenya keessan bakka artanitti isiniif waa baay'eetu jecha kanarra qabannee dhufne akkuma argitanii argitan jedhee yaada. Naanni sun maal isinitti fakkaatee waa'ee sa'aadaa fi roozaatii kan qabannee dhufne argitan jedhee yaada. Piraankii maraate yaabbadee piraankina dhugaa kan maraate aboo. Piraankii maraate ol godhanii sababbiin isaa boruu ganama baalee deemuu barbaadanii turan isaan jechuudha. Roobee maatii isaanii bira deemuu barbaadanii turanii uffata isaanii dhiqanii yookiin miicanii gogsanii indaganaa tokkosanii caccabsanii bareechisanii shittoo itti afuufanii maachii ta'anii uffata wal fakkaataa uffachuuf uffata isaanii keessaa maraxatanii sana biraan boorsaa tokkochatti guuratanii shaaworii isaanii galanii saadaan shaaworii keessa jirteetteerti isheen yeroo kaameraa keettuyyuu shaaworii isaanii galanii qulqullaa'anii baraarii obborootiin yoo nagaan nu bulche rabbi jedhanii deemuu barbaadan isaan. Kana ta'ee dhuftee piraankii si gochuuf jecha uffata akkana gadi arraaggaftee algaa gubbatti yoo isin maal gootu maaltu akka isii dhaga'amu. Obsa saadaadhaa kenne rabbi namaa kennu jedhaan garbi osoo ana taate maraadheeyyuu carqiyyuu gatee fiigeera uffatan akkasi itti ifaajee caccabsee sirreessee astakakkalee nan deema jedhee akkasi kaayee akkasi arraaggafe hamee piraankii barbaade haa ta'u balaa buusa malee hin cadhisu garuu saadiyyee baay'ee si dinqisiifadha ishee baay'eedha kanan si dinqisiifadhu ati nama gaariidha. Roozaan immoo iyyuu gooddanyaa michuu akka qabdu gooddanyaa bareedduu. Gooddanyaa nama hawwisiistu gooddanyaa yeroo kana keessatti hin argamne kan akka obboleettii keetii kan akka hiriyyaa keetii waan hunda kee kan siif taatu qabda karaa badaarraa kan si deebistu kana qabda waan taateef Rooziyyee ati baay'eetti gammadii zoro wantichi piraankiidha akkuma isin argitaniitiin hin turtanii
malee dhugaa miti. Waan sobaa qabadhee isinitti dhiyaachuu yookiin isiniif dhiyeessuu anillee hin jaalladhu. Kanaaf wantichi piraankiidha. Piraankiillee ta'uu itti maraataniiran piraankitti. Abbadanii jiran piraankitti. Piraankii gaarii irra jiranii. Sanaa fi uffata akkasii gadi arraaggaftee Saadaa dhiiga boochiste. Saadaa mataan ishee irratti qaxxise. Ni aartii. Dhugaa isinumayyuu mee maaltu isinii dhagama? Ani maal akka yaadadhe beektanii xinnoo ta'ee sistarii xiqqootu jira. Kan maraattuun takka kan waa balleessitu jira. Daftara koo lafa kaa'eetiin abbaan koo yoo alaa na yaamaniitiin nan yaala ba'u. Daftara koo laal qalama irratti caraacarti. Kitaaba koo irra qalama caraacarti. Yookiin hin kukkutti yoo deemu waa wayii ta'ee na eega daftarri kiyya jechaadha. Xinnoo ta'ee jechuudha. Ansan yaadadhe. Jarri deemuuf sirreeffatanii astakakkalatanii makkeeffatanii deemsaaf yoo qophaa'aniitiin hin jedhan uffata fiddee algaa gubbatti gadi arraaggaftee bittinneessuun akka lukkuu waa bittanneessitu waa haatuu gochuun baay'ee nama aarsaa namattis dhaga'ama. Garuu Saadaan haga Roozaan goote san hundallee itti hin dhaga'amne obsas qabdii beektuudhallee. Piraankii jabaa qabattee waan dhufteefi akka dansaa laalleerra haaluma kanaan itti fufaasiniin janna. Dammoo algaa isaanii akka itti bareedu agartee qallaalin bareedu algaan isaanii. Algaan isaanii maachi, algaa libsiin isaanii maachi, uffanni isaanii maachi, indegana kalariin isaanii maachi. Haasofnummaan isaaniitu bifa tokko sagalee eenyu akka ta'e baay'ee addan baastu sagalee isaanii jechaadha. Sanaafi qufaana qabu edasee gaa'is na axxifachiisa ishii. Sagalee koo kana yeroo baay'ee na duchiyyuu saayinasii waan qabuufi kana duraas isinitti himeetiin hin tureera. So gaayisochii akkatti wal mammaraachanii turanii isinin jenna. Maaltu isinitti dhagahame? Maali wanni piraankii kanarraa isin barattan jira? Maan nu barsiisanii inni biroo waan isaan irraa hubadhe waan natti tole keessaa akka waa wal jalaan dhoksineefiyyuu nama tokko wajjin haasa'aa jira. Nama santu koottu jedhee naa bilbilee isin jenna lakkaa wanti silkiirra akkasi goydeetiin ilaaltufati waa wajjin haasa'aa jirta. Isa kana jechuun jarri isaan lamaan iyyuu kana duraa akka tidaarii horatanii turan ni beektu. Tidaariin isaanii yoo rabbiin faqqadin yookiin eeyyama waaqaa yoo ta'in hin ta'u waan ta'eef iyyuu addaa bahanii turan jarri lachanuu jechaadha. Tidaarii isaanii kan kaleessaa irraa waan baay'ee baratanii ijji isaanii yookiin qalbiin isaanii yookiin sammuun isaanii kan xiyyeeffataa jiru sa'aatii kanarratti xiyyeeffatee jiru hojii fi hojii qofa baqa. Maaliif waan akkasii sanarraa bilisa ta'aniiru jechuudha. Laal Saadaan akka kaameraan dabbaqamee yookiin dhokfamee jiru quban qabdu. Haa ta'u malee kan ishiin jechaartu lakkaa sanaaf silkiirra goydaa urgayoomii calqabdee waan akkasii dhugaa rabbii akkasii yoo jettuun waan akkanaarraa akka isaan bilisa ta'an agarsiisa jechuudha. Urgayoomii calqabdee yoo jettu waan isiin hin beekne tokko kan isii duubaa akka hin qabne waan akkasii isinitti agarsiisa. Namni isinitti toleetiin hin jedhe haasofni koo yookiin oduun koo sabiskiraabii gochuun dagatina, laayik gochuun dagatina. Isinitti hin tolle mootiyyuu rakkisu bakki ta'an sirreeffachuu qabu mootiyyuu astaayitii kennu koomintii barreessuu hin dagatina. Iddoo kana sirreeffadhu. Waan akkasii jechuu dandeettan. Baay'ee waa nyaachaa jiraayyuu. Maal guyyaa hundumaayyuu nyaatuma nyaattaati yoonaan jettanillee ni dandeessu. Ani nyaata malee namni waan hin jiraanneefi kan nyaadhu yeroo baay'ee biizii dhallee kanaaf yeruma waa nyaadhu fa'aa waan akkasiiti kan ani viidiyoo waraabuyyuu. Namni nyaata malee jiraatullee hin jiru. Nyaanni koo qorichooma qabaa, fayyaa namaatiif gaariidha, qaama namaa jabeessaa, qaama namaa xinaqqarsiisaa. Waan baay'eedha kana naasa'e kanaa ol waan baay'ee beektu jedheetan yaada. Kanaaf ilmi namaa nyaatuu maleellee waan hin jiraanneefi kottaa haa nyaannu. Nyaachaan jira kunoo dhugutti jira. Ati afaan duwwaa namatti naasoftuullee oonaan jettanillee inuma dandeessanii kan afaan duwwaa akka naasofnee na taasise jiraachuu waan barbaaduuf kaa'u. Deebi'uun mootiyyuu yeroo nyaata nyaannetti illee viidiyoo waraabuun inuma danda'ama.
Garuu ani baay'ee biizii waan ta'eef kanumaa fi narran ilaalinaa bakka hirtanii nageenyi keessaan isiniif haa baay'eetu.